Dhiifama akkam ta'e na amanta? La si amanuullee hin barbaadu. Kanin silaaniin amane je'ee waliin jiraadhe yoo hin amanne amantii irraa dhabe waan ta'eef si amanuullee hin barbaadu. Dhiifama achi mana kiyyallee hin beekini, mana kiyyallee akka namni beekullee hin barbaadu, nattillee hin dhufini, assalaamu teetillee hin barbaadu. Si galee? Ati maalumaaf naan bartu keessa koo naaf barii rakkina garaa koo jaalalaan na dirqee kanaaf hinaafuun koo keessa koo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota kiyya qaalii guutuu addunyaa jirtan, akkam nagaa fi qabdanii jirtanii jabaattanii isin jecha, alhamdulillah nageen qaba, galata rabbi. Arra waan hedduu hedduu takkanallee aarsee anilleen hin feene takkantu viidiyoo isinii maruu deema. Maali wanni sana ayyaan jechuun kan isaaniin oolamu viidiyooillee maruun feene, garuu dachee ni beeytan jeetii yaada. Viidiyoo kana dura gaafa hanaan micoo qabdu gaara keessatti dhufee viidiyoo maree anaa deemtu anaaf quban qabne viidiyoo narraa maree ture agartanii turtan jechuudha. Ani yeroo sanillee na kottu jeellee isa isillee yaammanne yoo viidiyoo kana ka agartu taate, ammallee maal barbaada akka mana kiyya dhufuu deemu hin beeku, maali ati akka dhufuu deemu hin beeku jechuudha. Layinnoo ani hanga har'aatu ji'a 2 hanga har'aatu akkamitti jirtii je'ee nan gaafanne. Har'a maaliif na gaafatu barbaade? Maal lagee? Har'a maaltu wanni haareeni maaltu dhufee na barbaadda? Maaliif na gaafatta? Ani kammoo kana gizeen jiru ayyaan maaliif ati akkanatti hangan takka jibba namaa qabdaa jettanii warri yaaddanillee ni jirtanii. Jibba qabaadde osoo hin taane, haarifa ofinni ilma adaadaa ilma eessumaati jechuudha. Obboleeyyan lameeniitu adda dhale waan ta'eef. Ammoo silaanii fi akka nama takkaatti ani kan na gaafatu ta'e hanga har'aatti ture jechuudha. Ammoo inni na gaafatuuf wanni mana jirtaa jeen addawwalee mana kiyya dhufuu barbaaduuf walumaan kan daawwannu taha. Nafaana tura, kaameraa kiyya kaayyadheetiin jechuu gizee inni dhufe eegalchiisa. Nafaana tura, waan akka barbaadu, maaliif akka dhufu, mana kiyya ilaa mana kiyya waan isa fidu jechuudha. Ani gaafasiis gaara keessa dhufee wanni viidiyoo narraa mareefis gammachuutti qabaateen beeku ani walumaan laalla, nafaana gara tura. Seenaa. Salaamu alaikum. Akkam nagaa fayyaa? Ay, nagaa. Jirta? Akkam jirta? Nagaa miti? Mana jijjiirattee jechuudha dhageetiin dhufee bara. Eenyu si garsiise? Akkamitti dhufuu dandeessi? Akkam jirta jedheefuma? Eenyu si garsiise? Akkamitti dhufuu dandeessi? Mana magaalaan hin beekaa, dhagee viidiyoo irrattis ilaale. Viidiyoo yeroo wayi mana agarsiiseera. Namaan na qajeelche. Namaa si Namaan qajeelche. gaafadhee. Namni na jala dalagu jiru hedduudha jechuudha. Mana kana galuu akka namni hin beekneef viidiyoo osoo hin marin dhiise, namni ni beeka jechuudha. Namni na jala dalagu jiru hedduu. Asi jalaan dalagu jira aga. Maal namni si jala dalaganii? Ati fiifuu amma gargaarsa feeta. Wanni inni dhufeetiin si laala siin jee si bilbileef. Fayyaan qaba, gargaarsa rabbii malee kan ilma namaan fadhu. Wanni inni si cina jirraa innee dhufneef. Gargaarsa ilma namaa abadan hin fadhu. Amma ayyuu teenya barra mana keetiin dhufee bara. Mana kiyya dhuftee. Fuulli keetuu nagaatii miti bara. Laa, maaliif dhuftee yoo ati maaliif dhuftee mina? Taa'ii yottee nan teessine maaliif Siin biraa fadhu? teessisuu osoo hin taane waan dhufteef himteeti yoo taa'uu taates akkasitti teessa malee akkanatti hin teessu. Maaliif dhufte? Mee maaliif dhufuu dandeesse? Waan hin dhufuu danda'eef dura jecha bareedaan sadaqa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Jecha bareedaa naa kanni waan hin dhufeef sittiin hima. Akkaan ol seenitti namni nama dhufe samii jira. Kan nama dhufe samii isin samii fi dachii yoo addan beeytanii, amma waan dhufteef bichaa naa himi. Dheengaddaas gaara keessatti kaameraa ol qabatteeti deemaa gala maarree gaariif goote beekaatii nuse namarratti hin dubbadhu jee na beeyta. Isin beeku hayyuu ta'e. Nan beeytu, silaa na beeyte quuqama kiyya qabaattee hanga har'aati akkamit jirtii jettee na gaafatta ture. Hoggaa baatii 2, ji'a 2 achi firmedduu tamaa. Ayyaan teenya akkatti yaadin. Eessa seente? Gaafaan ashaaraarra deddeemu sammaan hin barbaadina. Amma maaliif na barbaadde? Waasiimu. Moo amma qubattee jirtii murtaahaadha. Jaartii teenyaa jechuu keessani? Moo Allakkii, ani jaartii teenyaa miti ani. Ani akka obboleettii takkaattiin wal beeyna. Aarifoon si bira adeemus ani ati waan aarifoon naaf xiqqisoo. Aarifoon na biraa deemu na dhaalta. Ayyaan teenya kanaan hin jinqa. Maal ree duuba maaliif dhufte? Akka namummaatti ati intala dhalaati. Moo waan inni nan hambise naafiti siin jee si ergate obboleeyyanii bari lameen ilma adaadaa jechuun obboleessa. Obboleeyyanii naan hin jin. An amma akka obboleeyyanii naan hin jenne silaa obboleessa ta'e silaan isaaf obboleessa ta'e gaafa deemu san inni naan mari'atu qabatu. Obboleessi isaa xiqqaanuu ni mari'ate. Obboleessi isaa xiqqishaanuu mari'ateeti baafatee magaalaa tana. Ani yoon obboleessa kaniin ta'u ta'e dhufee bo'an deemuuf hin deemanaan jee dhaabu haqa rabbiin hayne isa bira jira. Ani dhuguma maqumaa fi obboleessa. Maqaa fi obboleessi taane anaaf atis obboleessa jedhamu. Yoo dubbitan jalachi deemu. Ani amma akkaataa itti dheengadda gaara keessatti si dhufe sana akkaataa sallaalee si dhukkuba sababaa kana mucayyoon si jalaa sababa kana mucayyoon qabamtee mucayyoo sanii jecha. Tamicoo adiis immoo mucoon baate ilma keenyaa se'e kan dhuftee. Gaara keessa akkaataa itti jirtu sun harkeetiin silaaluudhaaf dhufe. Silaaluun kiyya waa badii miti. Isaan fira ta'uudhaaf silaalu yoon isaanii firan taanes firummaan akkanaa. Laa haa gammachuu gartee miti akka namanatti waan biraa qabu eeganiifiin ani waan hunda keessa dabree waa hunda dabarse diriiraa gizee dhuftu utuu kana. Hayyuu teenya lakkii. Laa an teessanii miti an. An afaan An teessanii miti. Maal ati namaan? Teessanii miti an. An nama garuu teessanii miti. Obboleeyyiin kan Silaan teessan tahee duraan na barbaadda ture gaafa na rakkoo meeqa dabarsu san gaafas na barbaadda ture. Gaafa san. Zaban ammaan tanaa obboleessuma keetiitu si miidha. Namuma ati beektu, namuma ati ilmaa baluu beeye haa nama kana jettee ati yaadduutu si miidha. Gaafa san na dhagaye. Keenyaa miti. An namni tokkollee nu keenyaa miti kan hin jiru. Gaafni isin barbaadin san yeroo dheertuu wal quban qabu. Aarifoonis wal quban qabu. Dhugaa jiru sitti hima. Aarifoonuu amata geenya wal quban qabne magaalaa tana keessatti. Ammoo deemicha isaa guyyumaa si dhufe sanii dhagee si dhufe gaaratti. Amma aarifoon asii deemeefii miti. Hanga ani siitu aarifoorra sittiin irra dhiyaate. Amma keessaa'u dhalaan dhufee si ilaaluun kiyya fira aarifootii dhufee si ilaalle. Fira aarifootii dhufee si ilaalle. Akka namummaa takkattiin ati dhalaadhaa obboleettii tiyyaa namni dhalaan waa meeqa nu taate haadhatii dhalaa waa 13 An firoo firri aarifoo natti hin dhufin naas illee. An firaa miti haa. Firaa miti natti hin dhufin kaan firattiin si beeka. Ati firaa miti an firattiin si beeka. An fira yoo ta'e. An obboleessattiin si beeka waan ta'eef natti hin dhufin. An dhagaye. Natti hin dhufin wani na iyyaafattee na dhuftuuf takka hin jirtu. Tamaam. Har'a ammoo har'a rakkoo san hunda keessa dabartee jirti. Akka nuti yaadne sanii miti nurra jabaattee jirti jaartii teenyaadha. Akkam nurra jabaattee jirti jabaan rabbi. Moo dhaltee ni hiinaaf dhuftammoo moo ilma fudhannaaf dhuftammoo moo waan hafe waan isinii hafee jiru. Ammallee ayyaan likkitti jirtu waan isin jiruuf ammallee siif ijaarsi kee tiifi anaaf tokkoo miti. Siif ijaarsi kee walitti deebi'uu dandeessan ilmoo isaa garaa qabda dhugaan sitti hima. Walitti hin deebinu. Walitti deebi'uu dandeessan dhugaan sitti hima. Ammoo akka namummaatti. Walitti hin deebinu. An amma isaanirra sii turuu na jabdu. Ani dhageeffadhu walitti deebi'uu ani numaa karaa seeraatiin seera guutee na fuudhee hoggaa meeqa ol hin jiraanneemi. Osoon fuudhin miskiinni osoon fuudhin qilleensarra janajanee 100 maallaqa irraa nyaachuu jiru 100. Inni moo? Ammallee akkasumatti anniyyuu kasaaraa hin qabu wanni na dhuftanii na gaafataniif isin jirtu ta'e isa isinumarratti haa ooltu. Namni tokko yakka ilmaan warra tokkoyyuu tokkoo miti ayyaan ta'e. Garaan haadhaa saara buqqee keetti Oromoon. Jallaas dhala, diriiraas dhala. An sanuma achittuu amma firummaan teenya achi fagoo. Tachi fagoo tana keessa silaa fira dhugaa ta'e akkuma obboleessa isaa kaas jiruun mari'atee magaalaa tana keessaa bee. Yoon fira dhugaa ta'e, yoon obboleessa dhugaa ta'e badhumaan sitti hima. Dhufeeti aboo anaatu irra guddaami. Dhufeen naan mari'atee deemuu qaba ture. Amma ammoo ani san hunda laaleetiin akka inni si rooruse si duubaa dhagee akka inni waa meeqa hatta waan hin jee dubbatu qaban si wajjin jira siif ni jaarsaa jaarti. Akkaataa kana hunda waa hunda dhageetiin dhufee si laalee tuyyoo badii taate badiitii. Ammoo waa badii hin qabdu natti fakkaate. Ammoo fira aarifooti jettee moggan na dhiibdee hayi. Yoon fira isaa ta'e maa dhufee naan hin mari'atin inni? Maaliif dhuftee na laala? Obboleessaa mi'a. Yoo ati obboleessa na beektaami? Quban qabu haa rabbiin na harka. Deemanii quban qabu. Guyyumaa Nasruun na ergee gaara keessa dhufe san. Guyyuma saniin dhagee dhugaa jiruun sitti hima. Haaya san duran dhaga'uu qaba sila. Akkamitti ta'uu qaba? Silaanaa miti namni biraatu si amana gisee quban qabdu jettu. Adda magaalaan tun magaalaa guddoo beeku. Laa amma magaalaa guddoo haa taatu feetu adiiftu hoomaati dhufteefuu hin beekuu bara. Amma waa siimuu. Wannummaan ati dhufteefuu naaf hin galle bar maaliif akka dhuftee maal barbaada akka dhuftee naaf hin galle bar maaliif na iyyaafatta maaliif na barbaadda maaliif na iyyaafattee na dhufta leesh maal barbaada maal yaaddeeti. Akkasii maqaa jiruuti. Yoon dhufee. Ergamteeti malee maal yaaddeeti. Amma. Maali kun? Wallaahi ergameeti. Kun maal? Uumamaan si ilaalu. Laa maal laaltaa wanni na laaltuuf maali? Dhukkuba isinii jaani. Shayxaana ofirraa shayxaana isinitti deemaani. Maal taatee iyyuu? Na dhukkubaan. Akkam? Na dhukkubaa fayyaan qaban. Nama dhukkuba qofa laalan. Nama dhukkuba qofa laalan fayyaan qaban. Maaliif na laaltaa? Dila kana hamtuudha. Hammeenya moo hammeenya isiniitu na hammeesse malee an hamtuu miti. An duuba amma isaan yoo hamoo ta'an an hamaadha. Ati hamaadha. Akkamitti hamaa yoo taate maal dhuftee na laalan nama dura. An obboleettii ta'eetiimi. Naaf isaaniitu gaafa inni as jiru. Naaf isaanii wal dhabbiin. Tasaanii miti tasaanii tagaafanni jiruu jiru tagaafanni jiruu sin gaafanne. Eeganni deeme kana maal dhuftee nan gaafanne. Eega inni deeme duuba guyyaa sanii si dhagee. Maal laalin akkamitti dhageesse san dura miidiyaa irratti na gartu. Akkam wallahi takka laalan beekan. Guyyaa san si dhagee dhufe si laaluun kiyya guyyaan lama ta'amumaan tana malee. Laa galatoome amma na laaluu keetis hin barbaadu. Hunduma kanaa bara. Na laaluu keetis hin barbaadu. Ayyaanti. Na gaafachuu keetis an teessanii miti. Na gaafachuu keessanii ani firummaan dur isin hundaa hojii wali qabu dhiiseetiin jira amma. Dur ee dhugaadha. Anaaf si wala harifoodha fira innee fira jechuu turreemi amma firummaan qabu. An fira hattuu hin qabu fira faradduu hin qabu fira dhala taphatus hin qabu. Si galee. Yoo dhiiraa obboleeyyan dhiiraa 5 wajjin dhaladhe. An nama dhala taphatus hin fadhu. Akkaan gubadhetti namni biraatis obboleessa keeti. Obboleessa yoo dhala taphate yoo fakkeenyaaf wanta akkasii kan dhumeeti. Yoo amma fakkeenyaaf obboleessi kiyya nama ajjeese shari'aan ajjeesaatti nama ajjeese bira shari'aan ajjeesaatti biyya arabaa kanatti si beeku. Itoophiyaatu nama ajjeefna malee. Ani yoo obboleessa kiyya nama ajjeese an bakka isaa du'uun hin danda'a. Du'uu miti kaa. Harka nama jeesan nama shari'aan ajjeesaa. Ati gaarii dalaguudha duuba deemte. Akkam? Ati duuba deemte gaarii hamtuu si dalagin qabaa. Hamtuu maali baati meeqaa maaliif dhufte amma maal yaaddeeti ka dhufte? Eegaan ani mana jijjiirradhee jiruu haarii eegalee murtaa'aa ta'e maaliif? Mana jijjiirradhee dhagee. Maaliif? Mashquulaan ta'e malee guyyuma saniin dura si harkee guyyaa lama ta'a amma dhufee si ilaaluun kiyya badiidha duuba iyyuu ta'e. Badiidhee. Lakkii achi as wayii turre. Badiidhee. Ambara badiidha. Guyyuma saniin dhagee guyyaa gaarii keessa si dhufe saniin. Jaarsaa biraa deemee akkana jechuudha gaafa guncaan maqaallee na balleesse. Gaafanii fi ilmi keessanattuu maallaqa guurratee waa meeqa godhee deemee aramni ulaan cufate maallaqa kiraa manaa jee ulaan cufatee na laalle amma maaliif na laalu? Quba qaba duuba iyyuu. Quba qabdee as waliin jirraa maal? Akkam? Wallaahi billaahi quban qabu. Wallaahi tun dhagaye. Hakuun tun bilaashii dhufti quba qabaadheetii maallaqa si jalaa fuudhee maaree si jalaa fuudhee akka namummaatti yoo ni isaa si hojiidhaaf si gargaaruun fa'a. Akka namummaa siin gargaara. Si malees tabiraatis ellaan garaa qabda. Nama si feesisa. An amma dhufee si ilaaluudhaaf xeyruma dalaguu saniin ta duraatii si dhufe malee waan takkaaf namaa si ergee nam takkaa wajjin jiru. Warra biyya teenyaa kana tokkumaa wajjin jiru dhugaan sitti hima. Wallaahi nam takkaa wajjin jiru jeesi quraanaan sii qabadhaan. Haya akka nam tokko xeyrii dalaguu xiyyimaafin ammas dhufee si ilaale. Namni nama dhufee nama laale rabbiif jecha ajrii qaba. Dhugatti yoo intala islaamaa taate. Amma ani qadiyyaa aarifoon biyyatti isin jaarsaa jaartii? Haqa jaarsaa jaartii rabbumaaf beeka. Garaa qabda. Boruu walitti eeguu dandeessan. Biyya takkaa hojii dhufu. Isin jidduu sanuu danda'an amma akka namummaattiin dhufee si dhiyaadhee wanta jee malee dhugaa jiru sitti himu. Kanaaf na balaaleffachuu hin qabdu. Guyya lama guyya saniin dhagee achi farmaddu fakkaatu torbaan takka torbaan ta'e keenya. Lama damana jijjiirachuu kee dhugaan viidiyoo maqaa ilaaluun marruma tanaan laale viidiyoo kee eeguma wajjin dalayna kan amma mana jijjiirattee edaan dhagee. Haya yoo kanaan badi jette haya namni nama dhufe kabajaa qaba. Akkanatti ooftee naga geessitee ajee isaanii ilaaltu na laalta isii fi isaanis karaa dalaytan hin qabdan. Dhugaa jiruun sitti himaa. Karaa dalaytan. Karaa dalaytan hin qabdan. Ergameetiin dhufee jettee yoo. Eenyuun na ergaame? Ati eenyuun ergattee jaattame? Irra wayyuudha. Eenyuun na ergattee jaatte? Lee maalumaa siin gahee uree waan ergamini lee bakka adda dheeyxan hin qabdanii bakka adda dheeyxan namni har'a qabri afaan inni dhiisee deeme itti deebi'uu maali namaatu hin jirre moo namaa dhabame moo dachee tanarraa maali? Laal haqa qaba. Namni hin jiru. Haqa qabdi. Akkitti haqa qabdi. Ilmoo diqaalaa hundi dhala obboleessa kiyya. Aboo namni Abdalqawwiin meeqa ulfeessee dhalaan teenya keessa dhaltee jiru. Kananiin biya. Diqaalaa hundi dhalan ilmoo. Kan nama hattuu achii fi achii bikka deemu waa guuraa deemu. Taanii fi taan zallamee bikka deemutti waan hin taane dalagaa deemu. Laal. Maali irraa inni ittiin deemu? Zallamamaan rabbi biraa akka qabu. Du'aa yoo du'aa'ee godhattee du'aa'een ta'e qeebalamtu ati yeroo amma jirtu sanatti. Kanaaf lafaa kaatee namni tokko ani inni isaan yakka qabaataniif an yakka qabaachuu. Ammaas naaf isaan turre hanga adda fagaan. Wallaahi quban qabu haaya deemicha isaan guyyuma saniin dhageeyaa. Viidiyoo sin laaluwan. Viidiyoo yuutuubaa zamana kana dalagutti hin jiru. Wallaahi yoo naa gadhiisu gortee baatii 3 moo 4 hin deemu. Guyyaan guyya san qofaan gadhiisan guyyaan gaara keessatti isin dhufsan. Sanuma suruutu aboo mishii yoo taanis garaa qabdi. Jaartiin tiyyaas hojii jirti deem deebisi. Naan jee. Akkasittiin dhufuu dandeenya. Takkaa viidiyoo waraaba jeyyaan baatee afurfaa ga'e. Yuutuuma kanaa honiin dhiisa waan jiru hin qabu. Hayaan saniifin amma tanuma rabbiitiif si bira dhufee salaama aleekumiin siin jaa jee as dhufee khayruma dalaguu kiyya. Kanaaf. Galatoomee khayrii dalaydee jirta har'a booda ulaa mana kiyyaan beekni mana. Ammallee aara qabda. Hin beekin aaran qabu. Aaran qabu. Dhiifama wajji. Mee. Aaran qabu dhiifama wajji. Akkam teenaa amantaa. La si amanuullee hin barbaadu. Kanin silaaniin amane je'ee waliin jiraadhee yoo hin amanne amantii irraa dhabe waan ta'eef si amanuullee hin barbaadu. Dhiifama wajji mana kiyyallee hin beekini mana kiyyallee akka namni beekullee hin barbaadu nattillee dhufini assalaamu alaikumii teetillee hin barbaadu. Si galee. Salaamtaan tarabbiiti. Salaamtaan tarabbii haa taatu garuu nama rabbi beeku hojii salaamata kanii wajji qabu guutuudha waan ta'eef natti hin dhufin. Dhiifama wajji obboleeyyummaa anaaf ati walii hin qabnu hin qabnu. Dhiiseetiin jira. Obbolummaan bartaa hojii. Obboleeyyummaa warra biyya teenyaa hunda dhiiseetiin jira. Obbolummaan ta'u hojii dhalatan qofaa hin qabu. Kalaas dhiiseetiin. Ilmi namaa kun Dhiiseen kanuma namaaf ta'e obboleeyyan. Haasoo hedduun fadhammaan laalle gizeen Hayyuu rabbi nagaa nutti haasoo siyaa karaa keessanii kana baasu rabbi malee ilma namaatiin. Waan inni ansii fidees ni darbiti. Laal kana baasu. Waan kana darbuun na dha'uudha. Yaa boo fudhadhu deemi. Dhageeffadhu. Dhimma feetu waan akkatti deemtuu nu bikarraa fiddee hin beeku aniiti. Amma mana kiyya jirta jeetiin si kabaje malee sila har'a mana namaa na dhufte. Ayyaan waa Ani kana sin hin beeku namni tokko amala ilmoon garaa qabdu turellee amala si jijjiiruu dandeessi. Ani ilmoo garaa hin qabu. Ilmoo bakka garaa kaayyattanii barbaaddatanii dhiifamaa wajjin irraa hojjennu. Dhageeffadhu. Irraa gabbatu. Bakka garaa keessatti barbaaddatanii. Anaa barbaaddataa? Yaani kaayoo ilmoo teenyaa jettanii ka barbaadan taate bakka itti dhiiftanii deemtan barbaadatu dandeessa waan Ayyaan akkana naan hin jiin. Dhiifamaa wajjin irraa. Amma ani.